Dura dursoo suuraan tun Suuratun Nasri je'amti. Isiin suuraa Madiina'aati. Lakkooysi isi'ii 110. Aayaanni isi'ii 3. Isiin eega tawba'aatii Minatti hajjatul wadaa'a keessatti buute. Sababaan isiin buutef nabi Muhammad eega madiinaadhatti galee, eega madiina'atti godaanee amata 8 keessatti ashkara jabaa jaaree warra makkaa kan biyyaa isa baasetti duulee irra aanee Makka banee qabatee warri makkaa hundi islaamatti seenee nabiin keenya gammade. Waan sanirraa dubbatu'uu jecha suuran tun buute. Bismillaahirrahmaanirrahiim. Jalqabni dubbi'ii maqaa Rabbiitii Rabbii rahmata qabu. Idhaa jaa'a nasrullaah Yaa ergamaa kiyya Muhammad hoggaa dirmachuun Rabbii sii dhuftee xilaata kee injifatte, isaan warra makkaatii, wal fath ammallee Makka banamtee biyya islaamaa tayuun dhufte takkaa argamte. ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا. Nama bakka hundaa tuuta tuutan islaamatti seenu agarte. Fasabbih bihamdi rabbik Rabbii kee tasbiiha godhi, waan isaan hin malle hundarraa isa qulqulleeysi, galata isaaf galchi. Wastaghfirhu ammallee araarama Rabbii barbaadi. Innahu kaana tawwaabaa Rabbiin kan nama gara isaa deebi'e akkaan dhiyeessee akkaan qeebalu, dilii araarameefii waan inni barbaade kenneefii. Nabi Muhammad nageenyi isaanirratti haa jiraatuu eega suuran tun buutee wanni heddommeessuu ture, Subhaanallaahi wa bihamdihi astaghfirullaah wa atuubu ilayh jechu.